الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arrantana sunnaa soomanaatii fi jechuun adaba soomanaa jechuudha. Sunanu soomi wa aadaabuhu, jaalatamtu waan soomana keessatti jaalatamaatii fi adaboowwan soomana keessatti barbaachisoo ta'an, waan namtichi soomana qabu godhuu qabu irratti gabaabsinee xiqqisha tuquudhaaf. As-suhuur, tokkoffaan adabni soomanaa, sunnaaleen soomanaa, adabni soomanni namarraa eeggatu, sunnaan soomanni namarraa eeggatu jechuudha. As-suhuuru hiraabbachuudha jechuudha. Hiraabbachuun sunnaadha. Akkasumas adaba soomanaati jechuudha. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تسحروا فإن في السحور بركة. Hiraabbadha, hiraabbachuu keessa barakaa jira. Mal barakatu maal barakaan? Hiraabbachuu keessa barakaa jira jechuun ogguma hiraabde nyaanni sun si garaa taa'uu dhabaana. Hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jira jee. Barakaa jira jechuun san achumaan quufteetuma teessa jechuudha. Laa, lakki, akkasii miti. Hiraaba keessa barakaa jira jechuun ma'anaan qabdi. Ma'anaan hiraabbadhaa, hiraaba keessa barakaa jira jechuudha. فإن من أكل السحور له قوة. Namtichi hiraaba nyaatu humnaatu jiraaf jechuu. يستطيع أن يعمل به أعمال الخير. Dalagaa humnaa saniin dalagaa khayrii hedduudha dalaguu dandayaa jechuu. Barakaa jechuun qaama keessatti والخير والزيادة، البركة الخير والزيادة، khayrii fi dabalata jechuu barakaa jechuun. Kanaaf barakaan soomana hiraabbadhaa keessa jirtu namicha hin da'iifu, hin laaffatu, jabina qabaa jechuu. Dalagaa khayrii hundarraan dadhabu jechuu. Quraana qara'uus ni danda'a, sunnaa salaatuu danda'a, qaamaan dalagee deemee waa gargaaruu danda'a jechuu namni hiraaba nyaate. Hiraaba nyaatin akkasii miti. Barakaan quwwaa qaama keessa si haftu jechuudha. وعن عمرو بن العاص قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فصل ما بين صيامنا وصيام أهل الكتاب أكلة السحور. Garaagarumsi jidduu soomana keenyaatii fi soomana warra Yahudaan Nasaaraadha hiraaba nyaachuudha jee. Hiraaba nyaachuun akkam bareedaadha jechuu. Hiraaba nyaachuun, hiraabni murteessaadha jechuu. Tokkoffaa irratti gu qaamaaf barakaa sii ta'u, humna qiwwaa gusii kan. Lammaffaa irratti garaagarumsa soomana Yahudaatii fi soomana Nasaaraatii fi ka Islaamaatii jechuu. Kana nuu qabaa jechuu. طيب، بماذا يتحقق السحور؟ Hiraabbate jechuun namni hiraabbate jedhamu nama maal godheetu danda'ama? Eenyuun hiraabbate jedhan? Nama hiraabbate jedhan nama akkam ta'eetu hiraabbate jedhama? ويتحقق السحور ولو بجرعة ماء. Irra xiqqaa gurucii bishaanii takkallee arkannaan hiraabbate jedhama namni. Kabiyumaa halkan dhawaa bulee hoore nam tokko egguu hiraabaa san yoo xiqqaatee xiqqaate bishaanillee yoo dhuge hiraabbate jaamaa jee. Barakaan sanuma. ولو بجرعة ماء. فعن عبد الله بن عمرو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تسحروا، ergamaan hiraabbadhaa je، ولو بجرعة ماء، odoo gurucii bishaanii takkallee taatee hija. والحديث حسن، أخرجه ابن حبان وله شاهد عند أحمد وأبي يعلى عن أنس. ولو جعل في السحور تمرا فهو أفضل. Gaafa immoo hiraamni timira godhame inumaa waa tolee irra caalaadha. لحديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم سحور المؤمن التمر. Hiraamni mu'minaa khatimira waa tolee. أخرجه أبو داود وابن حبان وله شواهد، صحيح. Timira tahuun bareedaadha jechuudha. Lammaffaadha, adabni lammaffaadha, ta'akhiiru suhuuri, hiraaba booda aanfachuu, achisiisuudha gara fajriitti. لحديث أنس عن زيد بن ثابت قال: تسحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم، نبي وجه هرابنه، ثم قام إلى الصلاة، هقو هرابنه نبي صلاة من لفا. كم بين الأذان والسحور؟ أذان فجريتي في هراب جدون هنقمتك يعني قافنانين مال جين؟ قال: قدر 50 آية، همما آية 50 قران تكاجي، همما آية 50 قران تكاجي، ممكن دقيقة 15 جتشور. طيب، سيقال دبي نما. Kanaafuu adabni namicha soomanu hiraabbachuudha, waa xiqqollee yoo taate. Adabni namicha soomanu hiraaba boodaanfachuudha. Sadaffaa irratti ta'jiilu lfixri, ta'jiilu lifxaari, soomana furuu jerjersuudha. Adaba nama soomanuuti. Mas guyyaa guutuu hidhaan goolte, soomana hanga boombiin bum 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 bakka iyyuu walii jettuun hin taa'in. Furi biraa soomana gizeedhaan hanga boombiin gara iyyuu jettu yoo eeyite, soomana jiraan nama duraa ta'a. فعن سهل بن سعد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير. سهل بن سعد نبي الراقو ديسه: ما يزال الناس، لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. أمني خيري خيسته رانديمني جي هم فرا جرجرسن، hanga furaa daftee furtu kheeruma keessa jirtaa jechuudha. Jarjarsuun furaatun aduu baatee jira, aduu jirtu nyaachuudha. Laa, lakkii kasii miti. لابد أن يتحقق الغروب، غروب قرص الشمس. Wanni eeydu jirtu ammaaf gizeedhaanis odoo aduudhaatis hin nyaattu. Wanni barbaachisu biddeenni aduudhaa gasseenuudha. Sharxii sii fi bakkatti gasseentu san jidduu gaarri hin jirreen jechuudha. Yoo gaarri jiraate, hubachuu qabda waan gaara duuba kana. Fakkeenyaaf, bakka aduun gasseentu tanaa si jidduu gaarri jira. Garuu gaaruma kana duuba naannoo malee aduun numa jirti. Aduun numa jirti, gaaruma kana duuba naannoo malee. Hafagoo sanis gaaruma duuba naannoo beeki akkasumaanuu. Hasit dhiyaatu baanna gaara sit dhiyaatu, gaarri tokko sit dhiyaata achi duuba. لابد من تحقيق dhuguma sanitti aduun san gasseenteen haqqaqamudha jechuudha, dirree baatee mul'achuu jechuudha. Biddeenni aduudhaa akkana gasseennaan, خلاص, soomanaan taa'uu qabdu, furuudha qabaa jechuudha namichi. Yommuu asuma kana gaara kana duuba achi kuttee, naannoon ta'e hundi ifa. Xarafni hundi aduun ni jirti, garuu sii gaaddisa suduuda kanaan. هذا لا يجوز الفطر به، kanaan furuun hin baqqa'u jechuudha. Biddeenni aduudhaa akkasi gasseenuudha jechuudha. Hogguu sanoo hogguunii fi dukkanti gara naan dhufte, guyyaan asiin cehute kara dhiyaa, فقد أفطر الصائم، namtichi soomana qabu furee jee ergamaan صلى الله عليه وسلم. Wanni ta'an jirtu akkasuma furanii jechuudha. Akkas ilaal. Ammoo nama garii garii jira beeyte, ammaan tanaate aduun sibiraa biddeenni gasseene, sumaa furee nyaatu jiru, xayyaarri deemaa bara. Xayyaara kanarra aduun akkanatti teessi hoo, aboo guyyaadhaan nyaannee soomanni kun sirriidhaa mitii jedhan. Sawwanni siin ga'een jirtu. Aduun numa jirti, guta kallee numa deemu jirti malee dhaabbanne siinii. Ati ha laallattu, teetuma tana laallattu. Taganda keenyaan laallatta malee. Aduu biddeena aduudhaa haga seene dukkana akkanaas dhufte, xayyaarri samii keessa gudeemu, aduun irra sii mul'attu, sun dhimma keetii miti. Si galtee dubbiin? الرابع أفرفان أن يفطر على الرطب وعلى التمر، ashiita irratti yookaan timira irra furuu qaba hogguu soomana furtu jalqabatti. In tayassara, yoo sii laafte ashiita furuu qabda. Ashiita hoggoo jenne baaqelattis furuu dandeessa, daangullee furuu dandeessa, hababi furuu dandeessa, muuza furuu dandeessa, burtukaana furuu dandeessa, abukaadoo furuu dandeessa. Ashiita jedhama kun hundinuu. Zayituuna furuu dandeessa. Oofi gaa waan homa ashiita ta'e kana ashiita furtaa jechuudha. Aw tamri, yoo ashiin hin jiraan timira furtaa jechuudha. Aw ilmaa yookaan bishaanii furtaa jechuudha. Jarri hammi kun qaama keetiifis barbaachisaadha jechuudha. Dawaadha. Ashiita furuun. فعن أنس كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يفطر على رطبات قبل أن يصلي. Nabiin ashiita irra fura salaata seenuudhaan duratti. فإن لم تكن رطبات، yoo ashiitni hin argamin، فعلى تمرات، timiroowwan irra furaa jechuu. فإن لم تكن، yoo timiroowwan hin jirre، حسا حسوات من الماء، bishaan hammaarrateeti dhugaa jechuu. Kana jechuu maaliif? فإن إعطاء الطبيعة الشيء الحلو مع خلو المعدة أدعى إلى قبوله وانتفاع القوى به، ولا سيما القوم الباصرة فإنها تتقوى به. Ashiita akkasuma ammas timira, bishaan xiwwaadha qaamni namaa harkataan keessaa'u ijjifaan. Ashiita kana wanni ibiddi tuttuqe tuni irra waan ibiddi tuqiniitu qiwwaadhaaf gaariidha jechuudha. Laal, amma qaama kanaaf ashiita goota, timira goota, bishaan goota. Bishaan kun ijaafis si gargaara, qiwwaa ijaatiif si gargaara. Inumaa timirrimmaas garaa agabuu sanarra yoo fudhatte raammoollee si gargataa. Faayidaa hedduudha qaba gaa. Faayidaa gartee doktorummaan ittiin nama ajajju hundarraa bu'aa ajaa'ibaagaa keessa ciisaa jechuudha. Sambusaa zeetaa? Tamaam. Tana biigaa laal, timira, bishaanii, ashiita. Saambusaan nyaata kaan hin tokkomu. Saambusaan nyaata kaan hin tokkomu. Isaan kana booda irra ta'uu qaba. Xibsiinis isa booda ta'uu qabdi. Si galtaa laat? Xibsiinis ichi booda ta'uu qabdi. Laafisoon ichi booda ta'uu qabdi. Biddeenaa fi maalii wanni nyaatan hundi jara amma jenne kana booda ta'uu qabdi jechuudha. Shorbaa jettaniini. Sunillee. Akkana jechuudha. الخامس الدعاء عند الفطر. زاكي تكتي تنقونه الدعاء عند الفطر، hogguu soomana furtu afaanii qabattee bishaaniin waan jenne, waan amma jenne kanaan furteemi, du'aa bareedduu godhachuu danda'uu qabdati. Adaba soomanaati qeebalamtuudhaa. Guyyaa afaanidhaa Rabbii jecha oolte, wanni ati kadhatte hundi yeroo tanatti suma bira boo بإذن الله تعالى. Du'aa'iin sun tokkoffaa maal goota? كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أفطر قال: ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Akkana jechuun dheebuu Rabbi nurra haa oofu. Dheebuu duniyaa fi aakhiraatis asuma keessa kaalaa waliif fassaramtiin dubbiin Rabbi. وابتلت العروق، hidda qaama keessaallee Rabbi nurra haa jiisu jechuu bara. Wasabata al-ajru, sawaabaas Rabbi nuuf haa sabachiisu inshaa Allah. Achi boodaan gaa du'aa'ii ta'e ta barbaadde san itti fufatte jechuudha. Addu'aa hundal fixree haa hanga kana du'aa'ii tana xuyxeeti ta'e keessa uffattaa kaabilii tana hajaa qabdu. Akkasitti jechuu laal. Yeroo furte tana gizee bishaanis dhuydee afaanii waa nyaatte tana kan iqaamaan dhaabbachuu deemtu tana jidduu tana laal du'aa'ii meeqaa wali qaban. Yeroo du'aa'iin qeebalamtu azaanaa fi iqaamaa jidduu sii taatee jirti qabiyyi. San maleedhaas du'aa'ii furiinsaatis walirra taatee jirti qabiyyi. Yeroo caalmayaa lameef keessaa qabdii mire du'aa'iin tamaam akka ajaa'ibaatti yeroo sanitti. Rabbi nurraa haa qeebalu. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه وخذ بناصيتنا للبر والتقوى أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه سبحان ربك رب العزة عما يصفون.